Biraan jedhu jaarsa akka Sa'idoo kana si haa kennu. Egaan baay'ee gammadeera, amma kan waan fedhe naa godhin jedhaani, morma kee kutitoo harka koo irratti naa kaa'e osoo jedhee iyyuu tole naan jedha. Because Sayid Dirreedawaa deemee Sumayyaa dhabeera, kanaaf ajaja koo jala bula. Samoona kana ajaja kiyyaan pileenayyuu bilchisiisuu hin danda'a jechuudha. Inshaallah. Kana isiniin jedha kaa, Sayidoo kiyyaa, abbaa manaa koo, of duraaf immoo abbaa ijoollee koo, baay'een si jaaladha, baay'een si kabaja. Amma booda naa fi si gidduutti wanti addaa uumamu tokko illee hin jiru. Ani baay'ee baay'ee si jaaladha, baay'een si kabaja. Hanga har'aallee wantoota balleessan kana samoona kana dhiifama naa godhin sin jedha. Akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota tokko ayyuutuu, marti keessanuu bakka jirtanitti nagaan koo sinaa qaqqabu jecha, hadha kan baay'ee gammadeen dhufe, gammachuu guddaa, gammachuu haasaa iyyuu na dhorkee jira. Akkuma beekamutti kaa Sayidoo kiyyaan samoona kana mana naa biti. Mana naa bittu malee du'een argama jechaanin ture. Innis immoo har'aaf boru osoo hin jedhin, osoo hin bubbulin Sayidoo kiyyaa mana naa bitee jechuudha. Mana naa bitee, indoom deemnee Finfinneetti mana naa bitee, real estate deemsirra deemee waliin firmaa keenya mallatteessinee, waliin mallatteessinee, hanga tokko kafallee, hanga dhumutti kafallee, erga dhumee booda kafaltii hunda xumurree mana keenya fudhanna jechuudha. Waraqaa koo fudhadhee gara manaa galeera. Baay'ee gammadeera. Baay'ee tokkoon gammadee. Dhugaa Rabbi, Sayid ana kan na jaalattu natti hin fakkaatu ture. Jechuun jaalala anaaf kan qabdu natti hin fakkaatu ture. Garuu amma si amaneera. Baay'een si jaaladha. Kanaafan si jaaladha. Waan mana naa bitteef osoo hin ta'in, bakka kabaja anaaf qabdu, yaada anaaf qabdu, waan hunduu koo akka si jaalatu na taasisaa jechuudha. Mee yaadannoodhaaf manicha hoobinnu, yaadannoodhaaf viidiyoo kana ilaallee waliin deebinee waan jiru isinitti himaa jechuudha. Laallee adeebinu mee። ምን ማለት ነው እንዴት? እንዴ? እኔ ባለ አንድ መኝታ ቤት ነው የምኖረው። ሱመያ እዛ የሚያክል ቤት እየኖረች እኔ እንደዚህ ነው የምኖረው። አዩ፣ ሱመያ እኮ በራሷ ገንዘብ ነው። እኔ ስለ ሱመያ ምናምን አይደለም አሁን እያወራ ያለሁት። እኔ የምፈልገው እንደዚህ አይነት አንድ መኝታ ምናምን አይደለም፣ ባለ ሶስት መኝታ ነው የምከፍል ብለን ሁሉንም ብር ከፍለ፣ ለዛውም ደግሞ እንደዚህ ገና 5 ዓመት ጠብቀን እንድከፍል አይደለም፣ ሁሉንም ከፍለ ተፈራርመ ባለ አዩ ሶስት ሁሉንም በአንዴ አዎ። ባለ ሶስት sadii bitee fi Ayyullee surprise godheet, agreementiin isillee kana fakkaata jechuudha. Ayyullee bitee fi Ayyulleen mana isii maqaa isiitiin bitattee harka galfatte. Jaartiilee lamaa sadii yoo qabaatte wal qixxeessi waan jedhuuf jechuudha. Kanaaf kana fakkaata, gammachuu isillee immoo isirra kan dhageeffamte jechuudha.